Kaydii dubartii haadha keenya, obboleettiidha, haadha manaa keenyaati, ilmaan keenya akkasii miti. Bar sa'atii keessa waa fayyadamtu qabdi. Isiinillee. Sa'atii keessa sitti ergaa dhaammattu qabdi. Gaaf tokko haati manaa tokko ciniinfuun qabdi. Haadha manaa namaati. Ciniinfuun qabee isa siin ciniinfuun qabde keessayyi lafaa galgala sa'atii magriibaati ciniinfuudhaa qabe. Namichaa kophaa jira konfoleensa ko'eessa. Konfoleensa tun ta'in ko'eessa. Ko'eessa jechuun nama nama isa gargaaru hin qabne abbaan manaa jechuudha. Lafaa galgala bokkaatu roobe mana dhimmise la isii ciniinfuu qabdi. Manni dhimmisa bokkaatu roobe lafaa galgala lafti immoo mixiidha. Allahu akbar. Mixeen dhufee iddeen akkana gatan. Loon dhuftee mana dabare darbatte. Isa qabee isa dhiisu dhabe. Isa qaalitti ciniinfuu mana keessaa qaba. Lafti mixii gubbaadhaa samaanii rooba. Manni hin dhimmis ibiddi dhaame loon mana bira dabarfatte balaa rabbiitti bu'eenaan ashhadu an laa ilaaha illallah. Wama qabee waan dhiisu dhabe jennaan warri immoo maal jette beektaa sa'aatii kana kan kanarraa rabbiin fidini jetteen. Jennaan kan kanarraa rabbiin fidini dhiisaa mee kan kanarraa rabbiin fidini jennaan maaltu hafe jedhe. Bokkaadha samiidhaa gad bu'aa jira. Lafa kunoo waan ati argaa jirtu mixiidha. Sii ciniinfuun qabee loonii mana bira darbarfattee roobaa roobaa jira mana hin dhimmisaa. Maaltu naaf hafee jennaan kan kanarraa masaanuu dhaqa itti. Allahu akbar. Ergaa siin dhaammatte ilaalina. Siin abbaa siin lafa kaayitti kun uumama xabiyaadha beekadhu. Xabiyaa basharummaati insaaniyyummaati namooma. Si galee kaydiin immoo kana biratti jechuudha. Isa sana dhabamsiisuudhaa yaaduun immoo waan duraan ture fayyisoo agarte waan ajaa'ibaati jetta jechuudha.